Yaaddoon isin akkanaati jettanii warri faarsitan. Yaaddoon isin faarsitan ka akkanaati gaa. Ni agartanii. Waan inni keessa jiru kun jiru inni keessa jiru. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota kabajamtoota keenya yaaddoon itti jiru. Yaaddoon haalli itti jiru haala badaadha. Kan warri yaaddoo faarsitanii yaaddoon akkanaa yaaddoon akkana jetta yaaddoon waan bada badaa badaa nama badaa. Tamaam inni nama badaadha. Nuti qilleensaan fuusisaa jeetiin gabbaane malee saada hojii saada manarraa hin deemne. Saadaan manarraa deemte hin jirtu. Namni tokko mana keessatti mashquula taa'ee dawaa summii san dhuydee jechuu namni ni yaada. Lubbuu fi kana waa meeqarra gayaanii akkatti mul'anne aarri kunis yaadni kunis jenneetiin mana fidee jechuudhaan. Mush mana siirraa oofee fidee. Haa qilleensa fudhattu jeetiin fide mana mala siirraa isin baafne mana siitiin waliin nagaya ijoollee ji ijoollee gaa ilmoon haadha malees akkam ta'e ni beektanii walumaaniin isii fuudhe nuti waan nu hundinuu aara qabnuuf jechuudha. Waliin fuudhe mana kiyya fidee jechuudhaan sa'aadaa. Akkaan fidetti isinii mareetiin ture viidiyoollee laaltanii turtanii akkaan mana fidee narraa gabbaateen inni kunoo ammallee sumeeyyaa fideeti mana jiraa jechuu kunoo. Miciyyoon nuti hogguu isiin isa inni dhufee yoo miciyyoo fideef yoon finnee'u nutti mika jenneen hogguu mana dhayxee dhodhoytee seente kunoo nyaataa'u kaayataniiti afaan walii kakkaa'u jiranii jette micoon. Saba saniin yaaddoo maali haalli akkana mee haati ilmaanii hojii akkana godhu saade jechuudhaan isiilleen yaadni biraa itti mul'ate micoo. Akkasiin nuu bilbilte hogguu nuu bilbilte booda akkana akkanaa jettee nu himte harkaadha saadalleen amma mana hin jirtu ijoolleen qilleensa fudhachiisaa jettee gabbaate arra guyyaan kun arra guyyaa jimmataati guyyaan jimmataa jechuudha. Kunoo guyyaa jimmataati gabbaatee qilleensa ijoolleen tun biyya tana keessatti ni beektan ijoolleen ilmoon biyya Yamanii dhalatte guyyaa jimmataa gizee kan namuu dalagaa biraa oola guyyaa jimmataa hadiiqaa faa geessaniiti gabbaasanii faa deebisan. An amma hanga isiin gabbaatettiin fiidiyoo kana naa bilbilteen na himte saadoo dhageessi amma dhiiroo maaltu itti mul'ataa fiidiyoo kana namni kuni amma yoo akkasii gizee isiin na bira jirtu san akkana naan jette isiinuu ni rifatte nu izaa rifannee jechuu hogguu isiin naa himte. Saada gabbaate akkasittiin anis fiidiyoo odoo saada nan agarree maree irra haa jechuun usee fiidiyoo isinii maruudhaan haala kanaan isinii mara jechuun fiidiyoo kaayadhee kaameeraa kiyya kaadhee isinii maru jira jechuudha. Waan yaaddoon itti jiru. Saniifuu amma yaaddoo wanni itti jiru haala badaadha. Yaaddoon isin warri yaaddoon akkanaa yaaddoo akkana yaaddoo hin tuqinaa waan yaaddoodhaa keessaa bahaa atii fi najmaan warri jettan kalaxa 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 oo namni jaalatellee haadha mana ifii mana mana isiin jirtu haadha mana ifii haadha ilmaanii mana isiin duraan keessa jirtu dhalaa fiduunuu mamnu'a. Baalagumma malee waan akkana baalagumma beeyna malee qaanyiidha wanni akkanaa. Jaartii tee kabajuu ilmaan kee kabajuu kabajaa ofirraa fuudhuu miti namni kuni kabajuudha. Warri yaaddoon gaarii isin maaliif keessa seenta maaliif bultii namaa laayxa nuti bultii lamaan laaynu. Ee bultii teessan ooyefattanii bultii namaa laayxanii. Isaa bultii isaa laaqu jira namni laaqu jiru hin jiru isaa tokko shuuroon laaqee ganaane jechuu. Isaan laaqu jira. Haadha mana isaa yoo gabbaate illee arraan tana silkiitti dhee eessa jirtanii maal godhu jirtanii namni kun maa eessa jirtanii nama hubachuun namni biyya namaa keessa jiru har'a jaarsaa jaartii jechuun jaarsaa jaartiin ni beektan hafanaa jaarsaa jaartii jechuun amantii walirraa qabanii haadha ilmoo teetiiti abbaa ilmoo keetiiti eessa baatee har'a eessa dhaqxe namni biyya namaa jiru akkam akkamiin akkam tahaa eessa dhaqaa har'a biyya namaa kana meeqa ka gabbahee makiinaan biyya namaa dhooytee tallaajaa keessa taa'ee jechuu wallaalanii eessa odoo namni jara wanni hin jenne ka biraa gabbee dhawamee eessa jiraa isa booda'anii namni hin beekne jechuu meeqaa jira daawwattootaaf hordoftoota keenya. Mee arraan kana isaan kana rabbilleen itti hin godhini arra odoo wanni waa ta'anii wanti ta'an eessa jira jee odoo hin barbaadin eessa jiranii jee odoo hin gaafatin nutti hin dhayin intala mana fiduun sun yaaddoon gaariidha. Haalli yaaddoon itti jiru kun bareedaadha. Kalaxa haalli yaaddoon itti jiru kalaxa. Kalaxa irra jira yaaddoon. Yaaddoon badii guddoo irra jira. Arra wallaalee haadha mana isaa wallaalee ilmaan isaa wallaalee tamii ta haadha mana isaa wallaalee tamii ta barbaadee mana fidu kami. Kana baalagee kana baalagee ajaawaa ajaawaa mana isaa hin beekne haala ilmaan isaa hin beekne haadha mana isaa hin beekne maraataanuu ni beeka. Inni hin qaanfatu xiqqishollee ni qaanfata arra hin mcoo xiqqoo agarraan kalaas if wawwallaalee arra isiis akkasumatti fuudheeti ilmaan irraa dhale namni waan kaleen beekne waan kaleen dabare hin beekne namaa miti jette Oromoon duraanuu fixxee jirti. Kana kaan waan wajji dabarsan hin beekne. Ilmi namaa ka waan kalee dabarse hin yaadanne namaa miti jette Oromoon duraanuu fixxe. Laakiin inni haalli itti jiru haala badaadha. Haala kaayinummaa jira. Kaayinummaa kaayinummaa waan sii gootu hin qabdu bultuu tee laayixi malee waan sii gootu hin qabdu. Haadha mana keetii haadha ilmaan keetii dhiistee taan gizee fiddee mana isiidhaa keessaafuu mana isii gizee fiddee. Tara gabbaastee eessa kuttee odoo hin gaafanne mana fiddee oguu kasi gugguurshisu san maatuu nama mul'atame. Ani imma silaa isitti illee hin himu isitti illee waan hin himu hin qabu hin dubbadhu viidiyoo agartuu saalaaltee agartu laakiin hanga yoo viidiyoo hin agarreetti ani immoo dhaqeetumaan barbaadee tana tana cafaquu taa tana goggoyduu goggoyduu numaan cafaqa. Numa agartan daawwattootaa fi hordoftoota bultii nama akkana laayitee haadha ilmoo tan akkanatti dhiiga maraachitee sammuu sii dawaa summii obaasiste tana summii akkasii obaasiste har'a saada odoo odoo gizee akka summiin dhuydee saniin akka duute har'a akkana ni jenna hin jennu jechuu way silaa akkana taate silaayin silaayin numa Silaayin numa jenna silaayi numa jenna. Sila akkana taate numa jenna. Hin dhumtu. Saniifuu har'a heera kana hin jirruu jechuu. Odoo sila saadawaa taate har'a. Alhamdulillah laakiin san hundaa'u rabbiin baasee alhamdulillah galanni ka rabbiiti san hundaa'u dabartee fayyite alhamdulillah. Jirtii jechuu. Haala saniin duba jaartiin tiyya tun akkas taatee haala kanaan amma daranuu aarsee jaartii tiyya tana heera sanii olii irra hin kaa'u jee silaa sammuu isaa dalaysiisuu qaba yaaduu qaba kana kan yaadne horiin horiilleen bikka isaa ta'e ciisaa mammaaksi makmaaksi Oromoo maal jee horiilleen bikka ta'eef ciisaa yoo bikki hin taaneef hoo hin ciisu ni beeka horiin afaan hin beekne har'a ilma namaa hawahallee beeku ilmi namaati saniifuu inni yaaduu qaba yaadee jechuu yaaddoon akkanaa yaadinsi sun har'allee har'allee waan akkana godhe maal jettii mana isii san fidee jechu arra jaartummaanuu hittaa namni baratee waa wanni baratee hittaa quraana diinallee baratee hangam fedhallee ta'uu ni hinaafa jaarsa fiitiif namni ni hinaafne hin jiru oduma beekuuti shari'aa fide jee dhiisa shari'aa jee waan halaali waan haraamii miti jee firraa dhiisaa jechuu eega ni beeka saniifi amma Hayya numa hinaafa sunilleen ka barate. Ayya amma yoo fidee amma kana namni kuni arraan tana shayxanni akka fedhe nama godha. Hayya odoo dhalaan akkasii wal taatee mana tokko wal cinaa fidanii akka wal godhan wal hin dhiisan. Namni tokko ka inni ka halaali fidee ka haraa haraami fide kanaami ka halaali fidee wal cinaa fidanii dhalaa jechuun masaanuu lama wal cinaa fidanii hin kaayan. Kijiba! Mee mee meeqa agartan mee ar mee warri niin fuudha jee yaman kana keessatti lamaan fuudhe jee wajji jiraachisee wajji bulche natti as kannaa mee mee as kannaa ka mana tokkottiin fuudhe kunoo beerri kiyya jee dubbatees as kannaa hin jirtu kopha galcha. Akkasuma ammallee yoo fuudhallee jaartii dura tanuma boodaati numa agartan daawwattootaa fi hordoftoota kiyya jaartiin booda abadan jaarsaa wajjis hin jiraattu jaartiin tanuma duraati ta haala amala sii bartee ilmaan irraa dhaltee waallee beeytu tan inni afaan bareedaa waliin haasawan kana afaan see Laakiin dhalaan booda fuudhanii abadan akka jaartii duraatii siin geessu. Jaartiin duraa rahmata sii gootee abbaa ilmaan kiyyaa jettee sii rahmattee waa meeqa hojii dabarsitanii. Laakiin jaartiin tana booda fuute xiqqisho waan takka siin obsitu xiqqo takka xiqqo siin obsitu obsa hin qabdu. Inni ka ganaan fuudhinu jaartii hin taaneeti kana ka haraami deddeemu ajaa'aan. Egaa haraamiin deddeema. Odoo halaal godhateellee deddeemeen warra halaal jetteeti laakiin tana ta haraamiin mana fidee ilmoo xiqqoo asit dhalatteen deddeemu. Hagandinuu ni kaawu godhuu dideef godhuu dideef maal irraa deddeemee ganda namaa irraan deddeemee bikka galuun dhabeeti deddeeman. Mee dura odoo fuudhee eessa bulfata? Mee eessa galfatee eessa bulfata? Mee eessa geeffata? Manaa hin qabu oggu takka mana achi geessa as geessa achi geessa mana haboo siillee agartan daawwattootaaf hordoo keenya. Mana haboo siillee geessa namni mee hin coota akka odoo hin fuudhinu mee akkamiin mana haboo sii geessa odoo fuutee dhiisitan fuudhiniu odoo fuutee arraan tan akkamiin fuutee ganda soddaa ganda soddaa ganda haboo isii gubbaa geessitan. Mee akkamiin geessita mee naa hallii naa kannaa ni jira hin jiru. Qaanyi ni qaanfatte ganda soddaa irraa ni dheessitaa'u. Ni dheessita akkamiin dheeyta ganda soddaa inni kan qaanfanne kan ganda soddaatu fuudhee isii geesse. Arraan tana odoo fuudhee eessa geessa mee? Ni hin fuune gaafa fuudhe mee mana kam geessa haadha biratti ol deebisa. Mee saada bira ol deebisa eessa geessita yaaddu? Saadarraan deddeemta saada miskiinummaa siitiif wanni isii kana agarteeti ati tuffii keessanumaa gutakkas hogguu isin manarraa gabbaate baganarraa gabbaate jechuu mana keessa fiddaaf. Akkamiin mana keessaa of fiddaaf bikka geessuu dhabdee mana siitiin fidda ammallee haala badaa irra geessuu deemta akka isiin waa isii gootu. Ammallee daawwattootaaf hordoftoota kiyya yaaddoon ka isiin summii dhuydee era san ifiin goote har'a ifirraa waa kuchiiftuu lubbuu isii kana je'uudha. Gandinuu amma booda ayyana bira jirti jee akkasi gammadanii wal jabeeffadha. Wajji jiraadha ilmaan illee akkana godha jaanii warri nu dhaaman inni waan biraa keessa jiraa'u. Waan biraa waan ajaa'ibaa. Waan biraa keessa jira. Hayyee odoo waan biraa keessa hin jiraanne har'aan tana yaadee fi jaalin jedhuun dheengadda summii dhuyde kana booda akkana if gooti amma fooqirraa if darbe dantaa takka yaada hin qabuuf. Akkamitti duubaan tana har'a yaada dhabee jaartiin tiyya tun alhamdulillah amma lafaan ol kaate summii sanirraa je'ee hin dhiisin ammallee intala mana fida. Ni agarta yaaddoo laakiin rabbiin numa jiraas ni agartaas. Akka jaartii tee tana taan qabdee irra fiddee odoo inni kaan godhatin mana fidde kana ni agarta. Ammoo akkuma gandii jee wal jabeeffadhaa jaanii nutti dhaamanii akkana isallee rabbi haa qaceelchu jaanii du'aa godhe inni san keessaa hin jiru. Sanuma keessaa hin jiru takkallee keessa hin jiru yaaddoon. Yaaddoon isin akkanaati jettanii warri faarsitan. Yaaddoon isin faarsitan ka akkanaati gaa. Ni agartanii waan inni keessa jiru kun jiru inni keessa jiru. Jiru akkanaati akkitti bultii nama fuudhanii akkitti fuudhanis ni jira. Namni dhooysee fuudha yoo fuudhes dhooysee fuudhee akkanaadha mana kiyyaa gaa waan kana rabbi fide ilmi namaa kun hammi ee dhiirti tun hammi qabdi. Hammii tiyya tan akkana jee fuudheeti haadha mana kiyyaa dhiifama naa godhi jee kana laakiin tana tan fuudhin ta olii gad deemeen bikkayyuun deddeemu tana hin agarre tana waan biraarra jira innini Rabbi haa qaceelchu isaas laakiin manuma isii keessa haa gabbaasu re wanni biraa hin jirtu mana isii keessa gabbaasee haa kara biraan tana boodaas ani yaaddoo wanni hin ja'u hidhaa geessuudha hidhaa hidha malee wanni inni toluun hin jiru an dhiisime abbaa ilmaanii haa qaceelu jeetiin dhiisuu jira soomanaa seenuu deema soomana nama mashaakilan kaa'ani haa abbaa ilmaaniiti mee dhiisi rabbiin kun numa qaceelcha du'aayii godhu jirra yaa rabbi qaceelchi soomanaa seenuu deema jennee laakiin inni waan akkasii keessa hin jiru. Ana ammallee saada gabbaate inshaallah amma odoo isin hin dhufneen viidiyoo tanarra kaa'uu deema. Guyyaan jimmata gaa isinillee jim'aa mubaarak isiniin jee yooniin gaa daawwattoota hordoo kiyya isin aarsee jiraallee dhiifama naa godhi. Ammoo isin ni beeytan warri jaarsi jaarsaa qabdan ni beeytan yoo jaarsi keessan ati hiree tee nyaatee waqtii gaafa xiqqummaa san nyaatee arraan tana deebi'ee intala xiqqoo takka si gubbaa barbaaddate mee akkam taatan mee daawwattootaaf kiyya arra akkam taatan mee akkam if gootanii iji warri heerumtan ni beeytanii hogguu yoo si kadhatellee odii si xannashee akka fedhe wanni ijee hogguu dhalaa biraa isin gubba fide mee harkaadhaan isiniin jaa yaaddoon isin faarsitanis kana yoon isin aarsellee dhiifamu guyyaan jimmataan dhiifamaan isin kadhadha saniifuu daawwattootaa fi hordoftoota kiyya odoo isin hin dhufneen viidiyoo tanarra kaa'uu deema. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.